Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Arraan tana eessatti argamna yoo kan alla alla laala kun hundi bishaani bishaanii miti haa dafqa. Kun hundi dafqa eessatti argamna yoo kan jettan taate adan jirra. Galanni ilma namaa afaaniin ibsamee dhume anaatu galchee fixa. Garuu isiin eenyu? Isiin Sumayyaa biraa deemtaa? Eh? Ati hin deemtu afnaanoo? Deemta Firaansi bira? Niin deemaa jetti. Atilleen jala deemta? Easy go. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoonni chaanaala Mirqaan Show, Mirqaana Mirqaan Show subscribe godhuun gaanu mirqaan sun dagatinaa isiniin jenna. Kunoo gaa obboleettii teenya Ayyaa Mahammad Ummu Afnaan gaggeessaa Ummu Afnaaniif dhiyoo tana gaa magaalaa keessa horii gad olii jirra, haala hedduu takkaan isii gaggeessuudhaaf magaalaa Adanitti jechuudha. Eega sanaa irraa dhufte booda Adanitti gaa gaggeessaa ajaa'ibaa godhuudhaaf olii gad fiigu jirra. Akka malee gaggeessaa isiitiif lafa jirra gaa'ee. Ummu Afnaan gara biyyaa kaatee jirti. Insha Allah guyyaa 2 booda insha Allah biyya isii keessa marruushoo Safwaan bira ga'uuf deemti gaa'ee. Insha Allah du'aa'ii godhaaf isiniin jenna. Amma gaa kara bakka keekarraa fuunuu deemaa jirra. Ummu Afnaaniif iddoo keekarraa fuunuu deemutti jirra. Turtii gaarii isiniin jenna. Kara bakka keeka irraa fuunuuti deemaa jirra gaammai. Insha Allah hordoftoonni Mirqaan Show haga xumura sagantaa keenya kanaatti nu waliin tura isiniin jenna. Haga bakka keekaa dhaynutti isin garsiifna gaa, viidiyoon itti fufa. Ummu Afnaaniif qophii ajaa'ibaa godhuu deemna gaa'ee insha Allah. Maal jetta san? Kan mirqaanee fi kan mirqaaninis dirqama subscribe godhaa, ifiifuu mirqaantanii. Akkasiimi. Nu wajjin jiraadhaa isin jennaa hanqa sagantaa teenya dhumaa irratti jechuudha. Aywa, mana keekaa deemaa jirra. Ummu Afnaaniif keeka qopheessinee jirra. Hafla ajaa'ibaa goonee fi jirra Ummu Afnaanii fi haga bakka sun nuti gaa turtiin teessan nu wajjin haa ta'u isin jenna, walitti deebina. Mana keekaa jirra amman tana. Mana keekaa jira, keeka fuudhuudhaaf ammaan tana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo keeka fuunee deemu jira gaa'ee, mana keekaati baanee jira mai. Keeka fuunee kunoo deemu jira insha Allah, hanga mana deemutti gaa'ee turtii gaarii isin jenna hordoftoota keenya. Wallaahi. Isiin eenyu Afnaan? Isiin eenyu? Isiin? Sumayyaa. Biraa deemtaa? Hee? Ati hin deemtu Afnaanoo? Deemta Firaansi bira? Niin deemaa jetti. Atilleen jala deemta? Abbaa keetiif ummaa ta'e dhiistee moo? Hee? Wallaahi. Khalaas ayyee si fuunee siin deemnaa yaa? Afnaan jala deemtaa yaa? Afnaan? Maal godhu jirta? Maal godhu jirta? Kursii irra taa'u jirta? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Arraan tana eessatti argamna yoo kan alla alla laala kun hundi bishaanii miti haa dafqa. Kun hundi dafqa eessatti argamna yoo kan jettan taate adan jirra. Magaalaa adan jirra mana obboleessa keenya ilaa guyyaa dhufneerra ilaa arraan tana adan jirra mana obboleessa keenya. Arraan tana deemuudhaaf wanni guyyaan boruun deemu deema. Haflaa xiqqoo takka sii godheetiin si gaggeessaa akkanatti hin deemtuu jeetee haflaa naa godhu deema. Kunoo haflaanis tana fakkaatti akkuma agartan kana boombii dhoosti maashaallah tabaarakallaa. Akkana isin jenna hanqa sagantaa teenyaatiin nu faana turan afeerraa mirqaan show isiniif haa ta'u isiniin jecha. Baay baay. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya za'aan kun za'aa mukribaati. Ifaallee laadan hedduun jiru ni dhadha'ama. Hanquma ifaan hin jirre kana osoo ifaan nuti dukkana irraa dhaqqabsiifannee dhufne sagantaa bareedu sana kana naa qopheessanii na gaggeessuu deemu jechuudha. Namni sagantaa kana naa qopheesse obboleessa kiyya maqaan isaa Jawaarii. Jawaariin sun obboleessa keenya Saartuu Ahmad akkasumatti haa galatoomanii warreen asin nu biratti argaman kunis sagantaa xiqqoo bareedu kana eega lafa dheeraa sanirraa kaatee dhufteefu sagantaa bareedu xiqqoo akkasii qopheessuu qabnaa jedhanii sagantaa bareedu kana naa qopheessanii haa galatoomanii chaanaala mataa isaanii banatanii ammaan kana chaanaala isaanii irratti argama haflaan kun jechuudha. Mirqaan show ja'a mee hasaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Hordoftoonni Mirqaan Show akkasumatti illee hordoftoonni Marruu Show fi Afnaan Orotiyuu obboleeyyan kiyyaa obboleeyyan teenya Ummu Afnaani har'a Ummu Afnaan sanaarra haatee gaa gara biyyaa deemuun isii akkuma beekamutti eega nu bira geessee torbaan takka ga'ee jira. Ummu Afnaan gaa namni hin beekne hin jirtanii. Ummu Afnaan eega sanaarraa haatee nu bira dhufte kun torbaan takka nu bira geessee jirti. Inshaallah haflaa bareedduu xiqqoo takka si goonee si geggeessine jechuudhaan guyyaa irraa egaa akkuma argitan kanatti haflaa bareedduu tana godhuuf jirra Ummu Afnaanii fi Ummu Afnaan akkamii gammachuu ni qabda moo akkamii haflaan si gammachiiftee jirti moo? Wallaahi hedduu namatti tolaa namni fi waan xiqqoo dhiisiti osoo afaaniinuu si gaggeesse bareedaadha waan akkanatti bareedu kana naa qopheessanii na gaggeessu hedduun itti gammadee maashaallah tabaarakallaa galatoomaan isin jaa hedduu naaf galatoomaa du'aa naa godha akka nagayaan rabbiin biyyan na galchu abbaa manaa kiyyaa fi maatii kiyya keessatti akka rabbi nagayaan na galchu du'aa naa godhaa isin jaa. Akka gaarii du'aa si goona gaban Ummu Afnaanii keessummoonni nu biratti argaman Ummu Sumayyaa fi Shukriyaa akkasumas Hassan Mahammad illee keessummoota keenya gaa'ee Ummu Afnaan wajji gaggeessuudhaaf asitti argamna kunooyi. Chaanaalli keenya gaa chaanaala Mirqaan Show mirqaanuudhaan Mirqaan Show subscribe gootanii nu mirqaansuu qabdanii inshaallah isanilleen Ummu Afnaan gammachuu guddootu fuula isiitti irraa mul'ata gaa'ee dhaggeeffattoota fi kabajamtoota hordoftoota keenya. Haflaan keenya gaa gammachuun keenya qophii keenya akkumatti fufetti jira. Ummu Sumayyaadha obbo Hassan gaa Hassanis ni jira. Hassan Ummu Afnaan hojii waan si dhagame mee yaada funa dhoka haflaan maal fakkaatti Ummu Afnaan wal bartanii jirtanii. Ammaan dura gaa chaanaalumarra beeyta viidiyoo keessa beeyta Ummu Afnaan yeroo amma qaamaan si bira jirti harkaa jirta Ummu Afnaan abbaa mana isiitti illee ni beeyta Safwaani. Mee maal si fakkaata yaa gammachuu har'a gammachuu qabda waan qabdu? Dhugaadha gammannees gaddinees bira deemuus kana ni gaddinaas ni gammannaas. Nuti mimmaan gaafa isiin itti haatee haflaa takka godhanii fi fixannee har'aan takka mimmaan qabnu. Kanaafuu Ati inumaa akka waan sirbaa qopheessiteef na fakkaata. Nuti akka sirbaas qopheessinee fi hunda egaa sirbaas asumaan isiniin dhaqqabnaa. Sirba qopheessiteef ayyaana. Ayyaa Ummu Afnaan dhaggeeffadhu sirba si qophaa'e. Yeroo nu haa. Nin deema nin deema. Biyya kiyyaan takka asiyaan deebi'u ibbudan deebi'u isumaa yaamaa. Du'aa'iin godhaa xiqqaa fi guddaanis akkanaan gammadaa. Rabbi koo guddaalee. Dhalgaa namoota sagalee isaa bichaa feena kalaas. Irra deebi. Okay, naa silaa nagaa. Ilaallu hundi achi ilaallaa akka irra deebi. Maal kaameraan sodaata? Deemanii deemaa biyya kiyyaan takka. Ol kaasna. Ibboodan deebi'u isinuma yaamaa. Du'aa'iin godhaa xiqqaadhaa fi guddaan akkanaa milkeessu Rabbii kiyya guddaan akkanaa milkeessu Rabbii kiyya guddaan. Safwaan Hedduu namatti tola. Ummu Sumayyaa gaamee Ummu Afnaan wajjin atilleen gaa warra qophii tana qopheessirraa takka Ummu Sumayyaanis haadha warraa chaanaala Mirqaan Shoo Mirqaan Shoo itti isillee gaamee gammachuutti illee gamteessii fi Shukriyaanis Mahammadilleen obboleessa keenya Mahammadii isaan hundinuu gaa yaada kannachuu qabanii mee maal si fakkaatti Ummu Sumayyaa? Wallahi haa hedduu na tole irra uma Afnaan haflaa kana tolchee kana godhee gaggeessuudhaaf hedduu nu tola. Karaa dheeraa kana dhuftee kanarraa si as kanuma deemurra jennee haflaa xiqqoo tana qopheessinee fi gaggeessuun haa hedduu nu tola. Rabbi nagaa naa galche. Rabbi nagaa. Rabbi nagaa naa galche Ummu Afnaan du'aa'ee goonaa fi Ummu Afnaan waan afaan dabalu. Fi du'aa'ee godhaa isinillee. Ah, wayanaa bee jira hanqalumaan seeban. Laa laa akkamitti hanga nagaa. Ah, waan qaqqalanii jiraasa. Waan qaqqalan akkamitti jira ayee. Egaa hordofaa fi kabajamtoota kiyyaa obboleettiin kiyyaa fi obboleessi kiyya guyyaa ilaan guyyaa dhufeerraayi. Wallahi laazimu namaan naa godhe akkaan isaan bira dhufe jechuudha. Ilaan guyyaa dhufeerraayi matarra nu deemu jiranii alaa fi afnaanii fi micciyoo kanata wajjin karaa deemu jirru. Akkana isiniin jenna galatoomaa bakka silaa haflaa kan naa gootan anaa waan guddoo isinii godhuu qaba inshaallah. Share fi subscribe gargaaruu qabdanii galata kiyya isiniin narraa deemsa jeetiin adda addaa hordofaa fi kabajamtoota kiyya. Salaamu alaikum. وعليكم السلام تفضلوا. Egaa inni booda barfamee. Alla alla keessummaan kun dhufteeti addaan murtee jirti. Shidi. Fide. Hiddee deeroo. Ay, Marta. Agartee Sumayyaa? Intala maal taatee? Kabajamtoota fi kabajamtoota keenya amma sagantaan takee kamaruuti. Warreen na geggeessitan kaa. Booda haasawitanii muraan wajjin keekin lama duraa yaa'e. Gaba. Gaba. Bismillah. Bismillah. Fite. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya duraan sagantaa nu bichaatu eegalee ture. Osuma sagantaa oofu jirru maashaallah tabaarakallaa Oromoon kun akkamatti rim jettee siin cinaa guuttee haa galatoomanii. Keessummaa heddummaate gaa maashaallah keessummaan duraan lama xiqqaa turre kun takka lama sadii afur shan jaha torba saddeet nama hedduu nu dhufe gaa keessummaanii maashaallah geggeessaa Ummu Afnaan irratti gaa nama hedduutu argamee geggeessaa maashaallah hafla ajaa'iba godhuuf jira keessummoonni keenya nama yaada kana cuufetanii yaada kanadha Ummu Afnaan gammachuu gaa adanitti haflaa si qopheesse kana irratti hedduu gammadee jettana fakkaate gammachuu. Waan oomuu keessan nu godhe malee ta'a haflaan Oomuu nama fuula dhiqatu jiru. Wayya baabura. Towwaa biyyuma teenya homaa ta'e biyya teenyaati kana obsineet magaatii dabarsuu qabda. Haflaa gaa gammachuun gaggeessaan Ummu Afnaan madanitti godhamte gaa warra chaanaala Mirqaan Shoo kana fakkaatti haga xumuraatti nu waliin turaa isanii jenna gaa hordoftoota keenya. Ummu Afnaan hojii turtii gaarii dhiyaatu qabaatte. Wallahi yaadni haa galatoomaa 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 waan jaamee isin akkamiin isin Ayyaan. Ayyaan. Alla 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 namni badi namni kun yeroo dheeraadha namni yoomno. Maaliin jaayyaan? Maal qabata? Adee arguudhaaf mee maal jettee? Wallahi adee isaa arguudha fayyaan hedduu gammachuu qaba. Wallaahi garuu laakiin deemsisa kanaatu naan taane. Allah, daawwattoota jechuun haala gabaayaan deemsiseera garuu isii arguu fi amna arguu gammachuu guddoo qaba wallaahi. Rabbi nagaan isii haa galchu. Amiin. Rabbi nagaan Tokkoon isii isii haa bira. galchu. Amiin. Amiin. Du'aa ilaa godhaa takka takka deemna. Namuu du'aa godhaaf gaa Rabbi nagaan jaarsi. Rabbi nagaan isii haa galchu. Rabbi nagaan saffaan bira isii haa galchu. Amiin. Itti dabali gaa du'aa. Gammachuu Rabbi isii haa agarsiisu. Amiin. Rabbi si haa geessu abbaa mana keetii bira nagaa. Amiin. Amiin. Biyya keenya nagaa isii haa galchu. Amiin. Oromoo biyya namaa keessa biyya isaa keessa deemu deemu inshallah Rabbiin nagaan haa geessu. Amiin. Rabbiin nagaan wal nu haa agarsiisu. Amiin. Inshallah biyya keenyatti. Amiin. Dhageessi hawwinaa siin jenna haa. Amiin. Galatoomaa gaa obboleeyyan. Isinillee inshaallah bi'idnillah Rabbiin nagiyaan biyya teessan riskii baatanii fi hunda akka niyyaa keessanii isin guutee Rabbiin biyya teenya bal'ootti walumaa haa galchu. Amiin. Ilmi namaa gaafa biyya namaa keessa waaru hin jiru. Yerumaaf jiraanna yerumaa waara. Saniifuu warra biyya teenya keessa galee waaru Rabbi nu haa godhu jennee du'aa godhina. Akkana jechuudha. Rabbi izzatee maal Ya Aziz ya Karim ya Allah. Booyaa na gaggeessanii warri ni keessa ture. Isaan kun maanaaf yoo waan hin beekne. Hoofnaa na gaggeessu turani. Booyaan nama gaggeessurra booyaan nama keessa. Biyya keessa nama galu deemu deemu gaa gammachuu qabdu. Imaan kanneen. Gaafa sana immaan Nama biyya keessa galu deemu gammachuun gaggeessine malee. Daawwattoota akkasitti ba'uu jira tamaam. Akkasitti ba'uu jira. Dirree baasee ittiin boo'in bakka. Boodaan boo'e akkuma gammachuun eegalle kanatti gammachuun. Amma fidaa keekni baqeetii uummataaf keeka murreeti haa akkasiin jennaa haflaan hedduu namatti tolti. Galatoomaa galatoomaa warri sancaarraa hafla ajaa'ibaa godhee na gaggeesses galatoomaa warri adarraa hafla ajaa'ibaa godhee na gaggeesses galatoomaa ganaa biyyattis na eegu jirti. Ani galatumaan galchaa deemaa galanni ilma namaa haa afaanii ibsamuu miti. Silaa galanni ilma namaa afaaniin ibsamee dhume anaatu galchee fixa. Garuu maaliin gadagaa isiniin jaaladha naaf galatoomaa Rabbiin inshaallah Oromoo bakka hundatti babal'isee isii haa jiraachisu. Haasidaa histii Rabbi irraa haa qabu. Ummuufnaa ta'e galatoomatti nuti illee si jaalannaa Rabbi nagaan abbaa mana keetii biratti sabbaa kee biratti marruu shoo biratti gammachuudhaan isa bira si haa galchuu haadha abbaa kee maatii kee aalii ollaa ta'e ganda keessan hundatti Rabbi nagaa fi gammachuudhaan fayyaa ta'e waliin agartee ilmoo ta'e ummoo afnaa ta'e waliin Rabbi gammachuudhaan abbaa mana keetii bira si haa geessu guyyaa akkarraa inshaallah guyyaa akkarraa Rabbi jee hafla achi si godhatu daawwannaa Rabbi jee abu afnaanii fi ummu afnaan gaa wal biratti harkufte guyyaa akkarraa inshaallah Rabbi jee nutillee gaa haga guyyaa sanitti gammachuu fi milkiidhaan deemsa keessan isanii hawwinaa hordoftootaa fi dhaggeeffattoonni keenya isan hundinuu gaa haga gaafa ayyaana galtee biyyarraa haflaa isii kabiraati walitti deebinutti Nufaana tura. Nufaana tura isanii jennaan eegannuu jiraadhaa isanii jennaa haflaan bashbashi gaa'ee ayyaana illee inshaallah Rabbi ni ganaa galchu biyya isii. Bashbashi barwaaqoo amma sagantaan qoonqoo nyaachuuti. Bye bye. Easy go.